Jecha qubee shanii. Lakkaawameen dhumuu beekumsi baananii hangaan beekuun himaa hedduun beeku ani hedduu beekuus baatan tokko wallaalanii tokkoon beekaanis jecha qubee shanii. Qubee qofaa mitii waa hedduun isaa shanii horoo mataan isaa uumaa barkoo shanii harkaa miilli afurii mataa waliin shanii qubbeen isaatii wajjin shanii bakka shanii. Taligaan bulchiinsaa gadaan isaatis shanii abbaa malkaa hundaa kan odaa shananii isa keessaa maddan booranaa bareentoos bare'aantuu fi booro'aanaanii maqaa saba kiyyaa kan ittiin na beekan Oromoo jedhanii. Kan na waamu dhufuus maqaa kana dhawee niin owwaadha jalaa sagalee ol qabee eenyu kan naan ju'us maqaa kiyya dhabee ittiin hima tolchee daranuu lallabee. Jechuma tokko ee jecha qubee shanii abaacaadhaan hoggaa barreessanii hikkaan isaa ammoo shanii bakka shanii seenaadhaan hoggaa tarreessanii. Oromoo barreessuuf qubee shan katabna shanan keessaa ammoo oo sadii qabna oo jechuun Oromoo oodhaan jalqabnee oodhaan goolabna. Raa Raa jechuun rabbii rabbii tokkicha rabbii Oromoo waaqa gurraacha. Oo Oon lamadaa odaa caayaa hora guddaa mallattoo sabaa faajjii sirna gadaa. Maa Maa jechuun manumaa masaraa mootummaa galma guddichaa manseera dhaddachaa. O Oon sadaffaa oduu oduunis tan odaa seenaa Oromoo waa'ee sirna gadaa. Seenaa qofaa miti amantii fi aadaa heeraa fi seeraas gootummaa fi dada raaga Oromoo irbuudhaa fi waadaa jecha gabaabaadhaan waliigala eenyummaa saba Oromoo hundaa. Oromummaan faayaa waaqayyoon na dibe owwaachuu qofaa mii mataa koo ol qabee booneetiin dhaadadhaan qoma tiyya dhiibee. Jechi jechan caalu caaluu siikkaadhaani maqaanis jechumaa ittiin wal beekanii malee maqaadhaa fi abbaan maqaasanii matuma galeehuu hariiroon qabanii ja'ammoo maal ja'ansaa hayyoonni afaanii. Waan fedhan je'anis isaan haa ja'anii kiyya ni caalanaaf jechi qubee shanii maqaa kiyya taachaa Oromoodhaani. Maqaan ofiin goomu dharaa miti dhugaa eenyummaa koo ibsaa yoon leellisees bagaa waan hin leellisuufis guutuun qaba ragaa. Ragaan koo seenaadhaa hayyuu iyyaafadhaa kitaabban dhabdanis manguddoo gaafadhaa odaan oduu qabaa irraa odeeffadhaa. Seenaan daawwitiidhaa kan ittiin daawwannu ar'arra dhaabbannee mee kalee haa mil'annu. Axee Toodros baanan inni Goondareedha. Kan Aksumii ka'ees Yohaannis Tigreedha. Minilikis ta'u kan Ankoo Barreedha. Tokko kaan duubaan itti wal dabranii ona walloo bal'aa qawwee weeraranii garii habaleedhaan mataarraa muranii kaanis lubbuu wajjin qarretti haranii dhiiraa fi dubartii ijoollee fi manguddoo tokkollee maaranii kan harka kennellee mohamnaan gabraa boojuu gurguranii Gariin baqatus gama Suudaan laf qaxxaamuranii eenyummaa qofaami amantii isaanillee humnaan geeddaranii jahannam azaaban kan hafees lubbuu itti guraaranii. Walumaa galattuu weerarri Abisiiniyaa kan gaafasanii achi asis ta'u dhufaa dabraan isaanii wanni isaan hojjetan yakkarraa maayyiiti saalfachuudha qaban sun lola qaanyiiti lolli isaan ibsu duguggaa shanyiiti. Amantii qofaami aadaas booreessanii, seenaa qofaami eenyummaas dhoysanii, fixuu dadhabaniis hunda balleessanii, gumaayee gumaayee jechuu dhageessanii, makkanniisa raayyaa guddaa san jiisanii. Raayyaa fi Asaboo wayyab Tigireessanii muraasa Wallootis ni Amaareessanii hambaa habalee cittee yaa funaannu yaaboo seenaa warra Raayyaa eenyummaa Asaboo Booranaa fi Marsaa waa'ee warra Baabboo gubbaa laaftuu dhaqaa iyyaafadhaa qobboo. Seenaan waldayaatis kan warra himanuu godaannisaa jira if hima inninuu. Waa'ee dirree boruu odeeffadhaa dasee kan warra qaalluutis gaafadhaa kamisee. መቅደላ ተራራ ጩኸት በረከተ፣ የሴቱን አናውቅም ወንድ አንድ ሰው ሞተ። Nuun jetti dabtaraan seenaa faalleessitee suuraa refka Toodiroos shugguxii qabsiifte. Akkasii miti immoo dubbiin dabaafte jajjabii warqituuti jedhan tan Toodiroos ajjeefte. Isaan dhoysaniis faranjiin katabteeti jirti duuba Toodiroos immoo warqituudha dhiirti. Lolli matammaatis lola akka tokkooti kan Yohaannis gorra'ee darbuus qofaa miti dhageessan hin beeku aybii Tigree takka yaa mooraa beetuu warkaa yeslaam beetuu makkaa dhaadannoon Yohaannis gaafa wal lodhaanu addunyaa hongoyne akhiraas hin dhabnu nu shaadaa qabannee maataba ni dhannu warra je'eetu islaamonni walloo sokkaa hiriiranii kumaantamaan biyya Suudaan baqarra turanii hijaasaniif jecha warra maahdistotaa wajjin hiriiranii amduromaan geessan Yohaannis mataasaa irraa muranii. Qarooma hangafaa kan shanan gibee maaliyyaa kan dhaqee arkaadhaan taajjabe dhageettii qofaanu meeqa ajaa'ibe. Seenaan warra Jimmaa kan Jimmaa Abbaa Jifaar kaantu kaan daranii kan Iluu Abbaa Boor. ባለ ብዙ ፈረስ ባለ ብዙ በሬ ጮመን ገብቶ ቀረ የጎጃም ገበሬ jetti walaloon isaanii tan afaan Amaaraa afaan Oromootiin isiniif jijjiira. Qotee bulaan Goojjaam saawwan hedduu qaba. Gaangee fi faradoos gaangeessoo geejjiba. Wallaggaa waraanuuf zarraaf jechaa dhufee hin deebine ammoo coomman seenee hafe. Anaami isaanii kan walaleesse an dhaamsuma siitiin isiniif seeneesse gootummaan Oromoo kana fakkaata gaa gama maccaatiinis kan warra Wallaggaa. Qawween beekuu gujiin eeboo malee waraanni Minilik qawween itti duule laalee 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 waa dim jedhaa gujiin dib jedhaa je'e firraa gujiin waanjuu wallaalee ni use firraa akka malee nahee akka maa ta'ure baasaa itti bahe. Duulli Minilik kan diida Booranaa baayoloojikaal qaban mi'oota waraanaa ajjeesanii fixuu dadhabnaan qawweedhaan faalaniit gatan nama maariteedhaan beeyladaa sookeedhaan. Kan moyyaalee gadii kolonii faranjii kan Ingilizootaa jalatti kufe achumaan Keeniyaa baanan ta'ee hafe. Achittis hin hafneef gargar babaasanii waliin a'us seenan wal wallaalchisanii qaama qofaa miti sammuus gabroomsanii. Oromoo miti nuti ormaadhaa ja'a gariin saba keessaa kuta bahee lakkii nuti gabraa ja'a kunis maqaa isaa sehee gosa galee garreenis Somaalee ta'ee bakkatti bade san warra isaanii sehee. Afaan tokko qaban hundinuu waliini afaanuma Oromootiin waliifis galanii afaanuma Oromootiin walittis duulanii. Dhilliyyanii waliin a'u tanaa tokko kaanii wajjin divide and rule jettiin faranjiin. Akkasumaanuu jarri sun mirga waliigalaa hundallee yoo dhaban gam tokkoon ammoo dandamata qaban sirna gadaatii fi waaqeffannaa isaanii gad hin dhiifne ammaas harkaa qaban. Seenaan Arsiidhaatis kan sikkoo fi mandoo diidaa dhaqaatii gaafadhaa manguddoo. Hin beeku Minilik takkaa dhiira argee gabbarsiisi jeen eessuma isaa daargee dinniinaa wajjin gama Arsii ergee. Leenjisoo diigaatis nama hin goomne ture ergamtuu daargeedhaa mataa irraa muree deebisee ergee fi qirillaadhaan maree. Nammaarin yoon ansi maare je'e raas daargeen akka malee aare. Mitaa nagaariit kitat saraawit je'ee Minilikiis nagaarii tatumee mala dhooytuu isaa xaayituu fi simee. Yaa bada Minilik yaa jaarsa xaayituu gabbari jettee kan natti dhayitooytu gurri abbaa duuba immiyyee jedhanii waan siyaamaniif atiif hin beektu taatullee dhiirti xaayituudha jechuu isaaniitii bar tan mala sii dhooytu. Je'eeti jedhan itti hime dhugaa leencaati deeyse leenji solmi diigaa. Hordaan buqqa'ee lolli mandihullee Minilik hiriirsuus nafxanyoota biiflee qawwee dhabanis eeboo isaanii malee dafeen cabne Arsiin ganna saddeen lolee. Lola hadhaawaa gaafattii azullee harka muraadhaa fi harma muraa anolee leenjisoon injifanne Minilik lolee qawweedhaatu eeboo moohe malee. Minilik dhuunfatuus Arsii weeraree nama hin goomne ture leenjisoo diigaatis seenaa dhageeddare seenaa fafaa nagayaan gabbaruu san gonkumaa jijjiire. Gama Arsiidhaatiin ituu weeraruudhaaf daargen yaalee ture ni mancaasan ammoo muceedhaa fi yaayya alii siree. Walda Gabreen dhufnaan karrayyuu cabsee karaa Awaash Arbaa dura dhaabbate ammaas bordodde irratti ittisaa roobaa. Dura dhaabbatus eeboodhaan ittisaan ni cabxe eeboonsaa qawwee fi rasaasaan. Fugug ja'amti harargeen tun duri malkaa odaa bultum caffee raabaa doorii Weerarri siitis fuula lama qaba kan nafxanyootaatii fi san duraas araba. Turkoo Ijibshaan kiyyoo ra'oof baashaa Arab tuuttoo warra xarmuushaa. Dinnee didaa jedhee bal'aa buubaa Araban gabbarru nuti walaba. Itti aanaan isaatis galmoo hormoosoo qoocar bu'e lolaaf karaa ona jaarsoo. Mala dhooytuun isaanii guddaan caammaa nuuri abbaa dhaddachaa hayyuu raabaadoori hoggaa jarri cabsee daree biyyoo gayan eega fannisuudhaaf haada morma kaayan daddabaa karaa gamaa dabaa karaa gamanaa awwaan dabnee karaa karaa galaatu kanaa. Je'e jan caammaa nuur daddabaan karaa gamaa Turkootaa fi Misraa warra halaalaati dabaan gamanaa kan inni baanu immoo beekagaa OPDO isaanii warra jugolaati. Tanaaf tana jidduu ituu cabsinaan Minilik walakkaa Harargee akkas je'een ja'an Amiir Abdullaahiif waraqaa ergee. Dhagaysii fi dhimaa Abdullaahi mootii ani hin amanu wadaay galmooti mootii mootoowwanii ta'uu kiyya bari OPDO kiyya taataa nagayaan gabbarii. Salaamatuu canaa maal amriin kun immoo ji'a dartichi xalayaa dabarsee gara wadaay galmoo. Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayya je'e wadaay galmoo adda biyya ayyaa muraa mataa kiyyaa. Sassaabbadhu je'een atis bakar waaree arra guyyaan keeti diinni nu weerare. Lolli calanqoo lalo boodaati capha maayyii kan sirna gadaati. Gaafattii calanqoo qawwee kuusaan sehe aara qawwee sanii hurree roobaan sehe wayyaa afran qalloo wajjiin gallaasan sehe. Walaloo shaggooyyeeti hoggaa waalideessan wallee fakkeessanii hoggaa wal dammeessan. Ee caliin calanqoo guyyaa badii hin qabne akkas jennaan nutis arra dhaabbanne. Gaafattii calanqoo samaaltu maal tahee dubbiin sun raajiidha lakki raajii miti qawwee eeboo moohee teeknooloojiidha. Eebbifamtuu lafaa jalqaba uumamaa bu'uura seenaa qubsuma ganamaa handhura biyyaa yaa ona tuulamaa. Shaggar baanan ammoo magaalaan Finfinnee yoo magaalummaadhaa takka sitti nafne kan baharraa ka'ee gama lixaa dabru kan kibbarraa dhufee kaaba qaxxaamuru kan hundaatuu daandiin suma keessa dabra kan booleedhaan bahus si keessaa barara akkuma biyyaattuu hin jiru karaan kee malee kabiraa. Oomisha biyyaatis si simatee hira tapha siyaasaatis siituma zawwira gamtaan Afrikaatis suma keessa jira kanneen hundaa wajjin maqaan kee guddaadha ala malee ammoo keessatti badaadha Oromoodhaaf ammaas daranuu fiddaadha. Magaalaa Finfinnee yaa Addis Ababaa naaf deebiftaa laata gaafii takkaan qaba lakkoofsi uummataa kee miliyoona hedduu meeqamee Oromoon atif keessaa qabdu. Hangi jiru sunis jiruunsaa dararaa horachuun danda'u harka duwwaa jira tana laal kunoo fafti teetan duraa. Niin bal'adha jettee Oromoo buqqiftee halaala geessita. Oromoo qofaa mi bar Oromummaadhaas waliin fageessita. Hoggaa buqqiftuus beenyaa tokko malee goosharra ishii baafta. Kan mirga gaafates akka gootu moojii guurtee dhabamsiifta. Yaa bada Finfinnee yaa Addis Ababaa magaalaan akka keetii kan addunyaa gubbaa guddinni isaanii oloo kan kee ammoo labbaa maastar pilaaniin kee karoora dabaa baallamni kee sobaa waadaan kee kijibaa dhugaa dubbachuudhaaf haftee dhaphaa jennee obsine akka jabaa. Amma taatu garuu obsaas ni fixate Oromoon if jibbe maqaa jijjiirrattee eega Addis Ababaa taatirraa jalqabee tolteen beektu takka uumamuma kee hanga namaatu dabe. Kanaaf Oromoon iyya dabarsee walitti himee harka qaxxaamuree bahe bakka takkaa maastar pilaan mormee. Mormuus Oromoon nagayumaan bahe likki siin galchinaa jee abbaa Tsaayyee kan sodaannu sehee eessa beekaree dabeesni namaa kun waan Oromoon tahe. Geetaachoo Raddaatis dubbataan isaanii namaa miti jee jinni Oromooni jinni nu isaa sheexaanni baananii. Garayyuu Oromoon nagayumaan bahe deebisaa jaraati kan rasaasa ta'e kumaantamaan gatuus agaaziin bobbahee itti fufe Oromoon waggaa tokko guutuu hiriiran dhaabne ummata biraatis kan isa keessaa Tigreellee reebne. Tanaa tana jidduu barnis marmaaree birraan barihee mukni daraaree warra baranaa kan baree garee jechaa Oromoon miliyoonaan bahee waa galatoonfachuuf horarra wal gahee osoo waaqeeffatuu ummata danuu san dhukaasatti banan lafarraa rasaasaan gubbaayis xayyaaraan summii itti roobsan. Meeqaa irraa galee meeqaa bahee hafe meeqaan tamii du'ee meeqaa qaamaan hafe haadhaa fi abbaan meeqaatu hongawe daa'imman ijoolleetis meeqaa iyyataamawe. Humaan balleessinee duuti teessan dhima dhageettiidhaa miti waan hin arkeen hima ayyaana irreechaa kan bara dabree guyyaa badii hin qabne yoom irraanfannaree. Hin irraanfannu'ee addunyaan dhageesse dhaga'uu qofaami seenaanis barreesse. Lafa waaqeeffannaa agaazii geessanii meeqa ajjeesanii meeqa fafeessanii shandaaffoo horaa dhiigaan balleessanii qilleensaas baarudaan dilas ciinceessanii wayyaanonni Tigraay waa if qaaneessanii je'eeni seenaan duguggaa shanyii tan warra isaanii san irra deebi'an faraqaa isaanii. Ayyaana irreechaa kan bara dabree guyyaa badii hin qabne yoom irraanfannaree. Guyyaa qofaa miti wareegamtootaas kan guyyaa sanii lubbuu lagoo hin qabne qaalii dabarsanii seenaa badii hin qabne dhiigaan barreessanii hin dagatu Oromoon gootummaadhaa fi galata isaanii. Daawon daawon wayyaanee jette har'aas dhaadannoon isaanii sammuu teenya keessaa nuuf haa geessu rabbiin ruuhi isaanii jannata isaa keessa nuuf haa kennu nuti sabrii waan nu qabbaneessa. Duuti walii lamaa gariin dhiblooytuudha tanan obsinu'ee rorroo hadhooytuudha. Duuti waan hin hafne durattuu jirti ajjechaa taatus lammini sabbarti tanan sabbarru ammoo dhalootaaf dabarti. Saba safuu qabu fincilus mormi isaa nagaan gaggeessa. Ifii naman tuqu tuqan ammoo ifirraa nafu Oromoon jiileessa. Tuttuqanii kaasan jeeqanii hoodasaa ayyaana irreessa. Fincilli nagayaatis guyyaa sanii as geeddaree bifasaa barbadeessu seene qabeenya wayyaane kan Oromiyaa keessaa. Aktiivistoonni Arabaa ja'an hoggaa odeeffanne walumaa galattuu wanni nuti goone waan biraatii miti soda injifanne. Nuti ammoo Oromoon inuu baasa baafne sodaa qofaa miti du'a injifanne. Tanaaf qabeenya wayyaane biliyoona hedduu akka waan kalee badee goone. Guddina diinagdee 11% isaan odeessanis godaannisa nyaara isaanii qofa tahee akka hafu goone. Diinagdee qofaami caasaa bassaasaa aand la ammist sanis aand la zeeroo goone. Jabaadhaa Oromoo yoo jabaanne hin jirtu wanni nuti hin goone.